Obboleeyyan Islaamaa, Rabbii keeysan sodaadhaa. Sodaan Rabbii sinqiidha, galaadha, haada jabaa jidduu Rabbiiti fi jidduu gabrichaa jirtu. Haada jabaa hariiroo jabduu jidduu gabrichaati fi jidduu Rabbii keenyaa jirtu subhaanahu wa ta'aala. Sodaa tanaatu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatiif gahaa akka ta'e, gabroottan isaa tiissaa akka ta'e, gabroottan isaa gargaaraa akka tahe sodaa tanaatu nama barsiisa. Mu'minnoonni saadiqiin warri sodaa Rabbiitiin bulan laa yarduuna annaasa bisakhaxillaah fuula namaa barbaaduuf jaalala namaa barbaaduuf Rabbii ufiin dallansiisan. Bu'aa mataa fi barbaaduuf Rabbii ufiin dallansiisan. Bu'aa maatitiif, bu'aa jiruu fi jireenyatiif waan Rabbiin itti dallanu hin dalagan. Walaa yujaamiluuna annaasa fi ma'asiyatillaah. Fuula namaan barbaadan waan Rabbiin jibbu keessatti subhaanahu wa ta'aalaa. Laa xaa'ata limakhluuqin fi ma'siyatil khaaliq. Obboleeyyan Islaamaa, innamaa nu'aaniihi al-yawm min qaxxin wa ta'akhurin lil-matar an ibbaani zamaanihi lahuwa hasaadu khalalin fi cilaaqatinaa ma'a khaaliqinaa wa ma'a annaas. Haalli amma keessa jiru, haalli caamsaa, haalli roobni dhabamuu, haalli roobni booda aanuu, wanni harkaa nu qabu kun qaawa yoo'auu banaa sababaa dogoggora keenyatiif, sababaa badii teenyatiif jidduu teenyaa fi jidduu Rabbii keenyatti argamte. Banaa nuti jidduu teenyaa fi jidduu namatti argamsiifne. Dogoggora gama Rabbitti hojjanne, badii ilmaan namarratti hojjanneetu galanni siidhaa karaa kanaan nuuf gale jechuudha. Namni muslimaa rakkoo isa mudate duniyaa tanarratti waan isa dhufu hunda bal'oo fi bal'oo fi rakkoo ta'us gaddaa gammachuu Wannummaan dachii tanarratti argamu hundi sababaa takkaan malee yoo'u bu'a waan wahii itti barbaaduu alatti dogoggora ilmi namaa dalaga akka tahe beekuu barbaachisa. Namni muslimaa kana beeka. Namni biroo caamsa yoo argame, bubbeen yoo dhufte, balaqiin galaanaa yoo dhufte, dhukkubni yoo dhufe sababaa itti barbaada. Oofee oofee sababaa uumamatti galcha. Sababaa uumamaa tin wal qabsiisa. Wanni takka ta uumamaan dalaydu, dalagamtu dachii tana irratti hin jirtu ta Rabbiin quba hin qabne. Wamaa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa walaa habbatin fi dhulumaati al-ard walaa raxbin walaa yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Wanni tokko, baalli muka tokkoo, qilleensi tokko muka tokko hin sossoosu. Baalli tokko muka tokko irraa hin bu'u, Rabbiin keenya beeku malee subhaanahu wa ta'aala. Wanni takka ta uumamaa wajji wal qabattu hin jirtu. Uumamni sunuu ka Rabbiiti. Wanni dachii tana keessa sosso'u, wanni mul'atuu fi ta dhokatte hundi Rabbiin keenya quba qabaatu malee hin taane. Wanni harkaa nu qabu Biyyoota keenya kana garii, hundallee ta'uu baatu, sababaa caamsaatiin ilmi namaa qoramaa jiru, beeyladaan humaan balleeysin, bineensi gaaraa ka humaan balleeysin, uumamni Rabbii tokko ka humaan balleeysin, sababaa dogoggora ilma namaatiif dallansuu Rabbiin sababaa kanaan nu dallaneef rakkoo akkanaa mudan. Wamaa municuu zakaata amwaalihim illaa municuu alqaxra min assamaa. Waa shan lakkaawee Nabi sallallahu aleyhi wa sallam ummata kiyya mudachuu teessi guyyaa san Rabbi isin hin dhaqqabsiisin yaa muhaajirtoota jedhe. Takka keessaa immoo zakaa dhoorgannaan rooban samii dhoorgadhaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Waanuma Rabbiin dachirraa magarsurraa zakaa baasuu didde Rabbiin rooba waan san magarsu nu dhoorkate jechuudha. Kana obboleeyyan Islaamaa Warri amma dura dabre waan isaan mudatu hunda dogoggora ofii wajji wal qabsiisan. Waan isaani golom'ate jiruu isaanii keessatti isaani golom'ate hunda dhiiroo maaliin balleesse jedhanii galmee ofii fattashanii gama Rabbii fi deebi'anii araarama Rabbii ufirra barbaadan jechu. Obboleeyyan Islaamaa, laqad intasharat bayna naas almacaasi, badiin dachii wal geesse. Akka ibiddi citaa itti qabsiisan citaa wal gaheetti badiin dachii wal geesse. Sodaan Rabbii ni laaffatte. Wanni sodaa Rabbii jedhan, gabrichi hoggaa badii dalagu, dhiiroo namtichi kun Rabbumaa'uu qaba, Rabbumattu amana, Rabbiinuu ni jira jechuu ni beeka hamma ji'u takka gubbaa gahe. Ilma namatti waan Rabbi malee jiru irratti irkatuun haala haala fi jiruu jireenya keenya ta'e. Rabbi daganne waan rakkanne hundaafu, waan nutti bu'e hundaafu sababaa biroo barbaadu taate. Sababaa dachiidha, sababaa ardiyyaa, waan dachii tanarratti argame jechuudha. Laqad kathura bayna al-ibaad, jidduu ilma namatti baay'ate. Walitti waanya'uun, wal jibbuun, duyda wali galuun, moromiin, hattaa maatii jidduu, warra jidduu, fira jidduu, sababaa jiruu fokkattuu tanaatiif waanyoon baay'atte, wal jibbuun baay'ate, wal muruun baay'ate, wal balaaleffatuun baay'ate, wal fageessuun, jireenya walii argaa dadhabuun ilma namaa jiddutti fagaatte. Wa'azumat baynahumul furqa, adda fageenyi, adda fageenyi jidduu nama sababaa adda addaatiin, sababaa jiruu jireenyaatiin, sababaa karaa amantiitiin, yoo karaa siyaasaatiin, yoo karaa hawaasummaatiin, sababaa adda addaatiin adda fageenyi jidduu ummatatti argame. Wastafarat wahshatu bayna Allaahi wa bayna al-abd, umniti ajaa'ibaa jidduu gabrichaatii fi jidduu Rabbitti buute. Gabrichi isaa fi Rabbii isaa jidduu fageenyi, isaa fi Rabbii isaa jidduu umniti, isaa fi Rabbii isaa jidduu haalli hamaan mudate. Hariiroon bakka kana jirtu ilma namaa jidduu badde. Kasura macaasiinaa fi rakhaa, rakkoo gizee bal'ootti jiru, gizee bal'oo keessa jirru maasiyaa heddummeessine. Rabbumattuun haajamne yeroo rakkanne malee. Yeroo dhukkubsanne qofa Rabbi yaadan. Yeroo rakkanne qofa Rabbi yaadan. Yeroo wani rakkoon takka nutti dhufte qofa Rabbi yaadan. Yeroo bal'oo keessa jirru immoo Rabbi dagan. Nabi akkiju sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa ya'rifka fi shidda. Yeroo bal'oo keessa jirtu Rabbii kan kee beek, gaafa rakkatte isaan si beekaa jedhe. Gaafa bal'oo jirru Rabbi irraanfanna. Gaafa quufne Rabbi irraanfanna. Gaafa nagaya arganne Rabbi irraanfanna. Guyyaa nagaya dhabne Rabbi yaadanne. Guyyaa beeloyne Rabbi yaadanne. Guyyaa dhukkubsanne Rabbi yaadanne. Gaafa nagayaa san eessa ture? Odoo hariiroon teenya gaafa nagayaa lafa jiraate, walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun. Nabi Nuuh gaafa qurxummiin liqimsite, odoo Nuuhin kun lafa jala warra tasbiihaa ta'uu baate, silaa garaa qurxummii san keessatti zalaalam isa godha jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaltu furmaata isaa ta'e? Gaafuma nagayaatu lafa jala gabrichi kun Rabbii wajji jira. Lafa jala tasbiiha Rabbii godha. Lafa jala Rabbii isaa gabbara. Odoo lafti nagayaa. Santu guyyaa inni rakkoo mudate qurxummiin liqimsite. Fanaada Rabbii fi zulumaatiin thalaas, dukkana sadii keessaa Rabbitti lallabe. An laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin fanajjaynaahu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo sanirraa najaa isa baase. Farraxnaa fi xaa'atillaah hattaa kasura alkhalalu fi adaa'i al'ibaada. Ibaadaa naannessinu keessatti qaawni argame. Wagaaba sidqu, dhugaa wanni jedhan nu jidduu fuudhamte. Mee qajeelloo laala. Wahuma takka keessatti dhugaan hin jirtu. Dhugaan hojii keessa hin jirtu. Dhugaan haasawa keessa hin jirtu. Dhugaan wajji jireenya keessa hin jirtu. Wajji jireenyi wajji jireenya sobaati. Dhugaan hin jirtu. Haasawni haasawa sobaati. Dhugaan bakka takkaan argamtu. Dhugaan bakka dhabdee Rabbi bira galte. Haasawa namaa jidduu dhugaan fuudhama. Amaanaa wanni jedhan fuudhamte. Nam tokko jecha tokko irratti hin amanamu. Qarshii takka irratti hin amanamu. Amaanaa isa bira kaayan takka irratti hin amanamu. Amaanaan Rabbiiti bita namalleen ilma namaa jidduudha fuudhamte. Wattasaamuhu fil mucaamalaat, waa walii wajjannu keessatti namni walii laafuun, wal muratuu malee walii laafuun, wal gowwoomsuu malee walii rahmatuun wanni takka jiruu namaa keessaa dhabamte. Wal hujiin gowwoomsaa taate. Jalarraa ilaa gubbatti waan hojjennu hundi gowwoomsaadha. Jiruu jireenyi gowwoomsa. Jaarsaa jaartilleen gowwoomsaa wajji jiraata. Wal gowwoomsanii wal sobaniiti ka jiraatan. Dhugaan hin jirtu. Kanaatu musiibaa ta'e. Kanaatu ilma namarratti rakkoo ta'e. Fakasura alladhiina yaakul waqallat albarakaat tooftaan lafa guute. Tooftuma itti wayiin fuunu tooftaa sobaa heelaa baafne haraamillee heelaa itti baafnee halaalchine. Waa hunda yookaan tunis maal waa qaba kunillee maal waa qaba olii gad deemnee gaafii hanga nama waa fatwaa godhullee gowwoomsine. Gowwoomsine. Sheekha waan akkanaa takkaa jira akkam jettan kana bira dabra sheekha 10 waan takka gaafatanii waan ufii barbaadan sana afaanii baasan. Bakka tanallee dhugaan dhabamtee beek. Bakka tanallee dhugaan dhabamtee jee bakka silaa diinillee namni alaa dhufee gaafatu dhugaa dhabamsiisa. Amaanaan bakka kanaa dhabamte. Dhiifamni dhabame. Tooftaan lafa guute. Rabbiin waan nuti hojjennuu fi jiruu jireenya keenya keessaa barakaa fuudhe. Fiiguu malee waan takka arguu dadhabne. Hiraaruu malee waan tokko gammachuu dhabne. Namni nyaatu kan quufne, ka wali qabu kan quufne lafa guute. Wayajma'uuna walaa yubaaraku lahum. Wali guurra, wali qabna, barakaan takka hin jirtu.